biyya teenya rabbi nageenuuf haa taasisu. Namni nagee hin qabne jireenya waan qabu, namni nagee hin qabne dalagatee nyaachuu hin danda'u, namni nagee hin qabne bobbahee galuu hin danda'u. Biyyi nagee hin qabne guddachuu hin dandeessu, lammii isii nageeyaan jiraachuu hin danda'an. Tanaaf obboleeyyan kiyya, rabbi subhaanahu wa ta'aalaa biyya teenya nagee nu haa godhu. Yoo nageeyni jiraate namni nageeyaan mana ifiitii bobbahee gala. Yoo lolli dhabame namni waan qabu magaalaa geessee gurgurata. Yoo lolli dhabame nageeyni ganda jiraate barataan daftaraa fi qalama isaa guurratee mana barumsaa dhaqee baratee gala. Yoo nageeyni jiraate daa'imman mana isaaniitii gabbahanii ollaa fi ganda keessatti taphatanii dafkanii nageeyaan manatti ol deebi'an. Yoo nageeyni jiraate namni waan dalage gammachuu fi bal'inaan taa'ee nyaatee rabbii fi galata galfata. Yoo nageeyni hin jiraanne jireenyi hin jiru. Yoo nageeyni hin jiraanne quufni hin jiru. Yoo nageeyni hin jiraanne hoongeetu dachii guutee nama rakkisa. Obboleeyyan kiyya, lola biyya teenya keessatti amma dura dabreerraa waa hedduu baranne. Lola qeesii fi sheekkan dhaabbatanii balawu gamanaan dhawi gamasiin dhawi jaanii deeggaran. Ha rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dallansuu biyyatti buusee hoongeen hanganan ja'amne biyya teenya hubde jechuu. Ha rabbi yeroo takka hoongeen qixaatu. Ha rabbi yeroo takka dhukkubaan qixaatu. Ha rabbi yeroo takka lolaan qixaatu. Ha rabbi yeroo takka awwaanniisa limmata nyaatuun qixaatu. Yoo nageenyi hin jiraanne musiibaa hedduutu biyyatti buhaa jechuu. Obboleeyyan islaamaa, yaa nama dacwaa gootu, yaa nama sheekaa kan nama gorsitu, yaa manguddoo biyyaa, lola balaaleeffadhu malee lolan faarsin. Lolli waanuma takkaafuu hin barbaachisu. Nageeyatu barbaachisa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa biyya teenya nagee haa godhu, ummata keenya nagee haa godhu, lafa teenya nagee haa godhu, aalii ollaa jireenyi itti qaalawee nageeyaan babbahee nageeyaan galuu dadhabe kana rabbi hafuura baafachiisee jireenya isaanii kana irra haa jijjiiru. Obboleeyyan biyyi teenya ifiifuu daadar kooyte humna lolaan gootuun qabdu rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nagee buusee biyya sanillee biyya nageeyaa, biyya walabaa, biyya bilisummaa, biyya quufaa fi badhaadhinaa rabbi nu haa godhu hanga dandeessan lola balaaleeffadhaa. ربنا جن وهابوسو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.